Ana qofaaf mee hordoftoonni si haadha gadi irra deebi'e. Suuraa deebisaa bittu si haa godhu. Lakki an kana fudhadhu. Deebiteellee ka bittu. Allahu akbar. Amma booda yaa akii ati nama namaa ol ta'ee nama gargaaru rabbi isaa godhu. Ati kun ati akkana laal. Warri viidiyoo kana jaalatan like godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota keenya, akkam jirtan? Baga jiraattan. Alhamdulillah rabbil alamin. Ani jira gaa obboleessa keessan. Isinis baga nagaan na idan isin jedha gaa. Alhamdulillah gaa arra hoo maal qabattee noo dhufte jechuun keessan oolan gaa hordoftoota keenya. Akkuma beekamu gaa affeerraa dabre keessatti gaa wanni adda addaa gaa walirratti raawwannee turre, prankii jettammoo komeedii jettammoo waa hedduu walirra dabarsinee turre. Affeerraaleen sun gaa hedduu isinitti tolu jedheetiin abdadha. San keessaa mootu gaa keessaa hoo prankiin daleene sunifa prankiin sunifa baay'ee namatti tole jedheetiin abdadha. Isin immoo mudannoo warra mudannoo qabuuf immoo mudannoon sun isinitti tolti jedheetiin abdadha. Warra mudannoon akkasii mudate sun barumsa irraa argata yookaan immoo ni yaadata jedheetiin abdadha. Ani immoo waan na mudate hedduu achi keessatti waan ta'eef hedduullee isin hin ibsine. Kanaafuu gaa mudannoon akkasii hedduu jira waan ta'eef namni mudannoo akkasii san fiilmiinis irraa dalagame, diraamaanis irraa dalagame, waan akka koomediitti illee dalagamee jira waan ta'eef isiniif haaraa miti. Haa ta'u garuu immoo ani immoo xiqqishuma nama fakkeesse malee wanni hafe hoo affeerraa sanarratti hoo eebba irratti hoo maal ol goone, eebba hoo akkam jetteen eebbiste hiriyoonni kiyya? Gamanumaan gaa gara eebbatti dabarra gaa eebbisni hoo akkam jedhame? Kun walii dachaan egaa hordoftoota keenya gaa amma gaa wanni nu hafe eebba yuutuubaatti. Gaa akkuma gaa beektanu gaa yuutuuba kana duraanis kiyya, ammas ni gurgure, namatti hin gurgure ture, isinis ni beektanii. Har'a immoo waan hin dhufiniif qaba. Waan hin dhufiniif immootu isinii as ba'uuf ta'a na fakkaate. Saniifuu gaa amma gara eebba sagantaa yuutuubatti dabarra. Mee gaa jara keenya akka gaa yuutuuba yoo walirra bitan gaa akka aadaa keessanii san goggodhaa qame. Abdi irraa eegallu gaa. Koo akkasiin jedhu durallee yuutuubni kun kan keeti. Isa sirraa bitee imaantu sirraa bitee hin beekna. Amma ati deebitee imaan inni irraa bitte. Akkam dubbiin tun naan liqimsane prankiin godhaa jirtamu. Lakki prankii. Yaani waan gurgurte akkamitti deebiftee bitte? Lakki prankii miti. Laa waan gurgurte akkamitti deebiftee bitte? Waan gurgureef hin qaba. Ammas deemee waan biteef hin qaba. Akkas miree. Amma wani barbaaddu du'aa miree. Du'aa. Bismillah, rabbi ol si haa qabu. Amiin. Ol si haa qabu. Amiin. Ka ol baay'atee waa irraa nyaattu haa godhu. Amiin. Ka wagguu Amiin. Wagguu gurguraa deebisaa bittu si haa godhu. Meera deebiin hin dhageenye. Gurguraa deebisaa bittu si haa godhu. Abdii kuni abaarsa moo eebba? Maarree durallee kan isaa ta'e gurguree ture miree maali? Deebee maali irraa bittee miree? Ammallee rabbiin nama gurguru si haa godhu. Ana qofaaf mee hordoftoonni si haadha gadi irra deebi'ee. Deebiteellee ka bittu. Allahu akbar. Manni amma dhageeffadhu kaa. Dhageeffadhu abbo. Ana irraa sii bitta. Dhageeffadhu. Ni gattaa. Abadan abadan. Gattaa. Na dhageeffadhu. Abbo salaamu alaikum. Aa hin jedhin. Assalaamu alaikum. Qoqa qotti jedhi tadu. Dhageeffadhu. YouTube. Lakki akkana fudhadhu. Hayyeega. Hajjiinoo akkam jedhee na eebbise mee? Hajjii haa dhageenyu gaa. YouTube kun jalqaballee keeti. Booda gurgurte ammas waa bitatte. Ammallee rabbi Dhageeffadhu abbo, rabbi isaa fuudhu. Amiin. Yaa akii guyyaa ji'a ji'aan nama miliyoona ol irraa argatu rabbi isaa fuudhu. Allahu amiin amiin amiin. Way nu sitti hin kenninu kasi kennu rabbiiti. Amiin. Rabbi riskii si haa bal'isu. Kana nama eebbisa kunoo namni. Riskii bal'u rabbi si haa kennu. Amiin amiin. Amma booda yaa akii ati nama namaa ol ta'ee nama gargaaru rabbi isaa godhu. Amiin amiin. Allahumma salli. Allahumma salli ala sayyidina. Hajji ati kun ati akkana laal. La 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 kolfaa miti. Rabbiin ammallee nama yeroo biraa gurgureeti. Bitattee mire nama yeroo biraallee bitatte akkuma bitatte kana gurguru rabbi si haa godhu. Lakki an kana fudhadhu. Abaarsa wayii bare. Eebba kaa maaliif duraallee gaafa gurgurullee tirfii irraa argatee gurgure. Ammallee du'aa Deeffatullee tirfii wayii waa yaadatee bitatee mire tirfii argatu malee bitaa. Du'aa akkanaa godhan mallee. Akkam du'aa maqaa Du'aa jechuun akkanaa godhame. godhi. Gadi biraallee akka waan kana nyaannu. Haa gurguru. Rabbi si haa gurgursiise. Rabbi si haa gurgursiise. Du'aayin tana. Ayyee hordoftoota keenya egaa kunooti gartanii mire tole egaa kan biraa hoo akkam jedhee na eebbise mee? Inni gaa ibsaa agartee ani sila har'aa bittee barguu guuttee isinii badaa maaliif akka bitee hundaa ammaa amma nu agartutti saniifuu nama torbaan torbaanii chaanaala bitee gurguru rabbi isaa godhu naggaadee chaanaala rabbi isaa godhu. Amiin amiin. Yaa kan doora. Okay, kabajamtoota keenya, akkuma agartan nyaata nyaannee quufnee kaanee kun amma booda. Halli jedha yaani arabni halaa jedhaan jechuudha halaawaa jedhaanii. Haali maal? Hayya maan kammee? Nuti ammoo nyaata nyaannee kaaneetti amma nyaata booda ammoo Kunoo karaa nyaata. Nyaata booda ammoo isa kana nyaachuu jira jechuudha kootaan hojii nyaata. Maan kaallee uummanni nu finne. Dhugaa rabbi osoo bakka isin jirtan jiraadhe takka takkaan maan kanaan fiidee mana keessan keessa afaan isin eegaa kanaafuma bakka iddoo keessan anumatu nyaata jechuudha. Wanni amma nu nyaanne kun waan silaa erga nyaata nyaatamee ka'ee booda nyaata booda kan waan silaa nyaata booda nyaatamu nyaatamu akka nyaanni daakamu kan taasisu jechuudha. Hundaafuyyuu dura daajesti kan godhu jechuudha. Hundaafuyyuu kabajamtoota hordoftoota keenya akkasumas ibsaa safaan oollee yuutuuba bitatee jira. Yuutuuba ofii dura gurgure halli yookaan waa wayii tolchee jennaan deebisee bitatee jira. Ni danda'a namni akkas jechaadha. Rabbi ka barakaa isaa haa godhu. Isinillee seenaati yuutuuba isaallee seenaa laalaa. Viidiyoon ni gadhiise like, subscribe, share godhaa fi isin jira. Garanumaan warri akka isaa yuutuuba bitachuu barbaadan kunoo lakkoofsa kennaa 00 96 77 77 48 33 3 5 dhumti lakkoofsa kanaan jechaadha nu bilbiltanii abbaa yuutuubaa yookaan yuutuuba bitachuu nurraa dandeessan jechaadha. Yuutuuba ulagaalee isaa waan qabnuuf jechaadha nurraa bituu dandeessanii lakkoofsa yoo dogongoree jiraate namni viidiyoo kana edit godhu lakkoofsa kiyya sirreessee isinii irra kaa'a jechaadha. Kanaaf ibsa safaan oollee gara toomennaani imaariin illee kan inni maaliif na gaabbita osoo hin jedhin jechaadha waan inni tirfii buuseef isaantu beeka akkanaan miti callisee waliin kenname namni waan tokko irratti waan tokko tirfii yoo argatan malee jechaadha. Imaariin illee gara toomennaani ibsaan illee gara toomii guddadhu si haa barakachiisu jajjabaadhu sin jenna kanuma dhugaa dubbachuuf qophii baay'ee namatti tolu nyaata ajaa'ibaa nu affeeranii jiranii baay'ee namatti tolee jechaadha baay'ee nutti tolee ture kan isin jenna. Yuutuuba qofa miti illee wantoota kennan namni nullee bituu barbaadan namoonni biyya babbareedaa biyya alaa kan jirtan jechuudha lakkoofsa abdii isin hime kanaan keessan. Yaa akii kanan dhageeffatinaa kana kijibaadha. Yaa akii kanan dhageeffatinaati akkasii isin jedha. Kun egaa akkana jettee na eebbifte gaa hordoftoota keenya hiriyoonni kee akkana jedhanii na eebbisanii gaa maashaallah gaa affeerraan suni gaa affeerraa ajaa'ibaa ture gaa maashaallah hiriyoottan kiyya qaqqaalii warra na bira jiruu fi warra na bira hin jirrellee warra guyyaa sana achirratti argamanii fi warra hin argaminillee gaa isinis warra hin argaminis gaa akkuma waan na bira jirtanii affeeramtaniitti yaadanis na bira jirtanii isinillee hordoftoonni keenyallee akka waan dhuftaniin waliin affeerraa san qoodamtanittiin abdadhaa. Warri viidiyoo kana jaallattan laayik godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isiniin jenna sagantaa keenya asirratti xumurree jirra. Inshaallah yoo rabbi jedhe gaa viidiyoon hedduu jira viidiyoo garaagaraatiin isin deebi'a sagantaalee garaagaraan isin deebi'a sagantaa gosa adda addaatiin isin deebi'a waan ta'eef hordoftoota keenya gaa na jajjabeessaa yoo isinitti tola gaa viidiyoon kun gaa laayik sheer sabskiraayib gochuudhaan na jajjabeessaa harka nu qabaa. Isinin jedha gaa hordoftoota keenya gaa kunooti gaa kanumaan xumurgaa affeerran kiyyallee gaa kanumarratti xumurame. Yoo rabbi jedha gaa viidiyoo biraatiin walitti deemna gaa nagaan naa turaa isin jedha gaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.